Lakki, dhiirummaa waan hin taane dalaguudha. Dhiirummaa waan hin taane dalaganii dhiira eegan jechuudha. Nama nyaatee dhuguudha bara. Nyaattee nuti gurbaa mana seeraa dhaqiitti namni dira kaa deeme. Mana dhaqee. Jadiid rafaa jira. Rafaa jira lama. Dhuftee jirti gad ba'ee. Jadid. Jadid. Nice. Jadid. Jadid. Kaime. Jadid. Ol jadi kan? Jadid. Awwa, kai keessummaa jira. Keessummaa. Keessummaa dhufeera kai. Keessummaa dhufe. Maali? Ha? Ana fide gaafa keessummaa. Eessa? Balatiyeeti. Akka obboleettii kiyyaa miti. Mataa isiin gaa afeerichi. Eessa? Maal ta'een jedha ree fayyade wal jedhe. Ha? Afeerka citaa citaa isiin. Maal godhee jira? Afrikaa jira. Wal jedhi garuu. Maal yaa inni lafa xiqqishoo. Taa'ee ichi dhukkube. Edda afaan bullee maal ta'e? Ani moo. Erga rabbi. Atastaa kottas mataa. Isaan bakka namni teessisee teessite haguuggate teessuma. Dhukkuba bara. Lakka waan asuma teessa. Wal jedhi gaati. Obboleettii kiyyaa miti bara. Maal si taasise? Akkam jechuudha? Akkam jechuun si fide. Keessummaa si fidee nuti maal ittiin jira? Anuma barsirraa gabaabsee hin jira bara. Maal jedhe? Kan itti mee waan nu gidee kottu. Maal jedhe? Ha? Alaasii dhufe bittee waan dhufe maal wanni sila? Jechuun waan ta'e alaa waan nyaannu waan naannoo nu fidi kottu. Bittee waan dhufe amma waan nyaanne haa? Situ jira. Nuu bittee dheetan gaani. Nama alaa dhufe bitamu nama rabbi jiru dhaqee nama bita fila. Amma keessi marangattaa hojii namni lafa. Obboleettii teetii miti maali maal si taasisu? Obboleettii kiyyaa miti isin jedhu. Homaa hundaan taatu bakka aanan fideetuma dhufe. Akkama nama beena qanuuna qabee nama beeka. Akkasi. Eega. Ol jedhi garuu. Maaf hin galle maal jechuudha? Maatti dhibba na dhorku dhufte. Waa deemuu bakka asirraa. Deemee anis akkuma deemtuun barbaade. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Nama kofachiisa. Okkoo deemuu jettee miti anis akkuma deemtuun barbaade. Deemuu bakka. Akka. Idarra keessa beektaa waan rakkifte xiqqishoo irraa hanga isaa 4 illee taate. Aboo maal jedhee si ibsudha ishee? Waan kana jiratti maqaa afaan buqqifadhu anaaf si malee ni mana kana jira. Bakka namni nam tokko ilma dhiiraadhaan dhiira waan nam ta'eef bakka nama jechuun. Hidhadhee jira barra. Jechuun maal jira deddeebi. Hidhadhee jira. Akka. Hidhadhee hidhadhee. Maalan beekan eessan na fide. Rakaan miidhaa waan akkana deebi. Ayyaa. Awwaate inni maal inni ta'e gabaabaa. Awwa nurraa ol jedhi gaadhu maal taate? Bakka ani ilma dhiiraatiin tii wanna tokko keessi jedhee. Ilma dhiira dhiirayyoo ta'e feete. Maal jechuudha? Kanaafuu gaa ol jedhi gaadhu. Dhiirummaadha amma akkana godhuuf. Dhiirummaadha. Walaa kun baxaraanummaadha maqaa dhiiraatu dhiirummaan akkanaa dhiirummaa jechuun bakka wanta waan hin taane dalaguudha dhiirummaan. Amma maalis hin jedhan? Lakki dhiirummaa waan hin taane dalaguudha. Akka. Dhiirummaa waan hin taane dalaganii dhiira eegan jechuudha. Maaliin dalagee? Dhiira jechuun maali beektaa? Mana namaa seeraan dhaquudha. Akkanuma alaa deddeemuu dhiirummaan jedhama. Amma wayi kan amma dubbii kana hunda dhiisiiti. Haasawaan barbaadu. Haasawaan cufete keessumaa bakka irraa fitti deemti. Waan biraa immoo dhimma biraa qabaatte waan si godhuu jiraate nutti himsiifuu jira. Karaa kanaan ammoo wanni kennu. Wanni ati naaf gootu gaa amma kayyisi. Karaa kanaan waan dhiisis maa dubbii dhiisi immoo. Aboo ol jedhi gaa wayi. Aboo mukta dhiisa kaasaa. Wayi. Ati koy xiqqishuma mataan kee kun si dalagu jira. Aboo nama nyaatee dhuguu dhabaa. Nyaattee meeshaa gurbaa mana seeraa dhaqiitii nilmeef dira kaa deeme. Mana dhaqee. Ayi. Hin dhugiin nyaattee hin dhugiin kaa. Yoo barbaade. Akkam jedhaa taate? Amma afaan waan dubbachuun ta'uu yaa keef waan sabu yalla jechisti. Mana keef sabu bintaa kadhaa. Aboo rakkoon qabu aboo waan dubbii goota malee yaaduma aboo. Keef dubbii goota. Akkasumaan dubbii goota waan ammatti. أما اسمعني اسمعني تعرف عربي صح؟ اسمعني أقول لمن Afaan Oromoodhaan haasa'e ni dhaga'ama. مناسبة نلقي Ni dhaga'ama. بنت لا تلعب بالبنت رجال عند أهلها شو تزوج زوجتها من عند أهلها وخلاص. Bakka walii galee dhufnee miti waan kanatti maal كيف اللي قلت أنت كيف إيش عرفني أنا بالغصب جبته؟ Walii galee dhufnee kan maal si dhibe si أنا اللي قلت Anaaf ishee dabala. bareeddu amma callisiitii kaateema kara jala kara warra isaanii deebisi. Hin jiru inni akka ishee hin jiru. Farrisoon ani hin jirre waan goote godhe. Rabbi si harkaan waan akkanaa oolu. Amma hirribaan hin qabne na fichisiifte maal. Amma maal jettee? Jadi Maal? Amma wal kabaju jiraame. Amma wal kabaju jiraame. Afaan nagaatti si gaafachuu jira. Nama nan aarsin. Wallaahi billaahi nan aarsin. Waan hin taane amma booda saahiba kiyya isaanii jira yoo barbaade. Feetu najib. Feetu naan ooddi yoo barbaade. Feetu naan dubbisin. Waan hin taane irratti wajji waliin saahiba siifin nama. Duuba amma waan hin taane maal? Waan hin taane irra waliin saahibni waliin beenu naa beeku. Jechuun amma ati gadi Amma ammaan tana nagaan si taasisu jira. Ammaas akkaan sagalee tijee wanta jiru nan godhe. Nagaan amma osoo nan tattee karaa deemtee deema. Yoo jaalatte namni yoo jaalatte fuudhuu nikaa godhatu fuudhee wajjin jiraatu waan hin taane alatti dalagaa maal maaltu jira. Inni dantaa kee dhigaa maal Keef dantaa keef dantaa rabbi kadhataniiti bakka waan hafe itti guutan obsanii. Kanatti waan hin taane dalagaa. Awoo jadiidha awoo khayfa. Aboo Usmaan Hadis haasaama. Awoo nurra khayfa awoo ati maal taate. Afaan meeqa afaan isa kan beekta? Gabbee khay khay gabbee khay gabbee khay khay citaa khay haa citaa citaa. Maal godhe jettan awoo isheedhaan. Ana fide waan. Khay gabbee haa Usmaan wallahi laazim harkaa wal kun na barbaadde raabee abajaan abbaadha horiidha jettee Oromoo. Si dhiisee deemu. Abajaan barbaadde. Mana mana irraa kireeffannaa kun ofii lama argee mana lamaan jaa tarabbii ni ugiisi. Rabbi keessa kee rabbi beekaa. Mana mullaa kana hojii mana lamaan jaa Maaltu isaan dhibaree? Kee maaltu isaan dhibu? Isaan maaltu isa galchee waan akkanaa maaltu isa Bal'inaa waan sin jee tarabbii laa tarabbii ni hundi dhokattee tun dandeessu feetu dhokattee waan feetee hubatte rabbi si arga. Si galee namnummaan maal sin jaa? Awoo amma Gaafa kireeffannu jaartiin qabnu jennee kireeffannee jaartiin Awoo ishii bakka amma waan ta'e gad bayti nuu fidaa. Jiru wallaahi baay'ee walirraa beemu Osman baay'ee bakka. Eshi amma gad bayi waa nuu fidi gaa. Hin fidu. Waan ergattaasa. Hawaa jedhamu qabda wallaahi laazim. Hawaa mee Osman ka'e gabbee kanarraa amma. Awoo baddee mee waan ta'e. Hawaa mee ka'e narraa baay'ee bakka hawaa Osman ka'e. Wallaahi narraa deema narraa. Ka'e bareedu. Osman ka'e deema narraa. Xiqqishuma qaanfattamu. Hoy. Maali sun? Maali deemtaa? Maal dhaabbataa? Awoo nurraa dhiisi gaa. Waan taane kamsaan akkana godhaa. Xiqqishuma mataan si waliin dalagu. Awoo maal rakkoo qaba amma. Keef rakkoo qabu akkam rakkoo amma maal irra teessan deemti yoo baasii dubbii keessaa kun. Awoo nurraa dhiisi gaa gochi nurraa Kana gad bayi. dhaabbatti jirti deemu baas haa gurgurtaa. Kootu mucaa Hussein. Maaliif sen? Awwan irraa deem gama Usmaan amma. Irraa deem Usmaan. Awoo piraankiidha. Piraanki si godhaa lola. Piraanki maal? Fidadhu asirratti ibsi piraanki naan jeeqa. Piraanki si godhe walla. Eessa? Eessa? Kaameraadha as keenya jira. Ati rafaa jirti yeroo sana. Kootu yaa. Eessaa fidde rakki qoy qoy dhaabboo. Eessaa fidde? Ah? Eessaa fidde? Ay mucoo bakka walumaa galleeti. Akka piraankii hunda keessan irrattis inni hojjedha David. Wallahi. Walla. Akkasuma Ee jedhee. hootme maal jee si fide inni? Piraankii hojjenna jedhee na fide. Piraankii hojjenne dheetumaan fideeni. Atis rafaa jirtaa miti ganama qursi nyaanne deebitee hirribatti raftee beektaa? Maal gana lafa kana nyaannutti asitti qaatira bulee waan. Akkasii bakka hunda rakkoon qabu garuu waan akkana nama biraa irratti hin dalaguu wallahi. Garuu namni Garuu dhiifama itti himti? Namni nama waliin nama dhiisee deemus hin dhabamu. Hundaafuu fayyada. Wanni kun beektaa namoota baay'eetiif barnoota akka dabarsuudha wanna biraa miti. Barnoota. Asirra wanni kun gaarii miti maali dhiirummaa jechuun maali beektaa? Dhiira jechuun namni akka fedhe ta'us addunyaa kana ilaalee deema. Bakka waan hin taane jechuun gaarii miti jechuumaaf. Isin galee jira jeetii yaada. Egaa kun akkasii piraankii akkana hojjedheen jira. Jadiid irratti aga viidiyoo biraattis namoota biraa irrattis Caaltuuf Muktaar irrattis hojjechuuf yaadaan jira. Yoo naa mijate irratti hojjedha. Egaa viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf tura isiniin jedha.